Jawaaruu dubbatee jira. Kadiir Martuu abbaa fedhe caala namni Oromoo tanaaf, godina kamii caala namni Oromoodhaaf Oromummaan irraa calaqa. Oromoon eenyu fakkaata hojaan Kadiir Martuu fakkaatti dhugaa dubbachuudhaaf. Akkam jirtan? Arra waa sadii irraan dubbachuu fedha. Waa sadii sirriitti. Tokko leenca keenya Kadiir Martuuti. Itti aansee sooreessa keenya Yaadataa Juneedi jechuudha. Itti aansee waa'ee kisaaraa siyaasaa, warra kisaaraa siyaasaan irra dhaqqabdee nama qaqqabataa jiran kana hundarraa dubbachuu barbaannaa jechuudha. Waan siyaasaan kisaaraa irra ga'eef namoota dhuunfaa abbootii qabeenya irratti warra duulaa jiran kanallee waa jechuun barbaachisaa na fakkaata. So Kadiir Martuu dhiyoo tana social media kana take over godheeti nullee ofirraa callisne, isumaaf dhiifne. Dhugaadha, Kadiir eenyu? Kadiir Martuu kun eenyu dhugumaan? Gurbaan kun erga ijoollummaarraa qabsoo tana finiinsuu, qabsoo tana bakkaan gahu, ijoollee artistoota lafaa dhufan kana hunda namni artistii godhe isa. Namni harka qabee jajjabeessee guddisee artii afaan Oromoo tana akka isiin ammayyoomtu fuuldura dhiibee godhee Kadiir Martuu shoora guddaan taphanne, waan gaarii godhe. Amma immoo erga booda kana xiqqishoo rakkoon fayyaa isa mudatte booda dhugaadhaa nama kophaa jiru, nama keenya kana qaruu barbaada, nama keenya kana tooftaadhaa waa barsiisuu barbaada. Erga muuziqaa irraa illee itti deddeebi'uu baatu immoo karaa social media kanaan dhufee dhugaadhaa waan tokko tokko dubbachuuf yaalii godha. Immoo waa hedduu nama barsiisuu fedha. Ijoolleen takka takka miira keessa galchitanii gurbaa kana akka inni waa dubbatu gootan malee inni dhugumaan jaalala Oromummaa taate abbaa fedhee ol qaba jechuudha. Kadiir Martuu Oromummaanis yoo dhuftanii, yoo karaa adda addaatiin itti dhuftanii, namni Kadiir Martuu goo tokko hin jiru, dhugaan isin hima. Maaliif? Nama jiruu isaa waan qabu itti dhabee, waan qabu itti dhadhawatee, sammuu isaa, beekumsa isaa, waan danda'u hundaan dubbii Oromoo tanaaf galgalaa ganama hirriba itti dhabee nama qabsoo ilaa ammallee qabsoo gaggeessaa jiru jechuudha. Immoo rakkoon nuti qabnu akka sabatti, akka saban rakkoon nuti qabnu, amalli fokkotaan nuti horanne maali? Yoo namni tokko ka'ee waan tokko dubbachuuf lafaa ka'ee, yoo namni tokko ka'ee waa qeequuf lafaa ka'ee, maaliif namni kun waan kana jee hin jettan, hin midaaltan, hin xinxiltan, ustaniituma akka nama arraba re'ee nyaatee arrabumaan oriitan malee Kadiir Martuu akka waan gaarii haasawaa jira, waan bareedduu dubbataa jira, waan gaarii isintu miira keessa galcha. Isintu gurbaa comment jala dhuftanii xuxxuuxanii akka inni bul jee daranuu waa meeqa dubbatu gootan malee Kadiir Martuu abbaa fedhe caala namni Oromoo tanaaf, godina kamii caala namni Oromoodhaaf Oromummaan irraa calaqa. Oromoon eenyu fakkaata hojaan Kadiir Martuu fakkaatti dhugaa dubbachuudhaaf. Nama Arsoomaaf quuqamu, nama Harargummaaf quuqamu, nama Shawaaf quuqamu, nama Iluuf quuqamu, nama Jimmaaf quuqamu, nama kutaa sabaaf sablammoota bira kutee Itoophiyaaf amma nama quuqamaa jiru jechuudha. So dhiira hiriyaan qabne, dhiira daaddaan qabne, waan inni haasoon isaa isintu miira keessa galcha malee meetti dhiisaa, hin dubbisina, commentiidhaan hin arrabsina, dhiisaa. Amma fakkeenyaaf isin wanni isaa akkana arrabsitaniif, isa miira keessa galchitanii inni waa dubbatu gootaniif, sababa inni namoota siyaasaa maqaa dhadha'uuf. Fakkeenyaaf namoota akka Jawaar maqaa dhawaa, namoota adda addaa maqaa dhawaa, maa nama siyaasaa kana maqaa nurraa xuuxa hin jeena jira keenya. Iddoon seeyisaati. Kuni wallaalummaa, kun bilchinaa miti. Maaliif jennaan Jawaaruu dubbatee jira. Namni siyaasaa dubbatu nama arba adii magaalaa keessa deemuu, dhoqqeen achi achi itti facaatu, qalamni gamaa gamana itti faca'uu isiniin jee jira. Dhiisaa, Jawaar narraa dhorkaa isiniin hin jenne. Inni Jawaar siyaasaa isaa yoo attaak godhe, Falmataa Ibiroo yoo attaak godhe, yoo Caffee Ramis siyaasaa Jawaar attaak godhe, siyaasaa Jawaar attaak godhaa jira malee jarri kun jibbaa Jawaar irraa qabaataniif miti. Ati immoo protecting godhattee waan hin taane xaabiyaa laayixanii mucaa miira keessa hin galchina. Dhugaadha. Kadiir Martuu ummata Oromoo kana kakaasuudhaaf qabsoo gaafa wayyaanee san waa meeqa keessa dabre, lubbuu isaa tana nama kanne osoo wayyaaneen jirtu jechuudha. Kanaaf Kadiir arrallee borullee leenca Oromooti. Leenca keenya, si jaalanna, si kunuunfanna. Nama yoo dubbatu dubbii isaa mee usaatuma dhaggeeffadhaa, waa irraa qaratanii, waa irraa baratanii, wayii isin barsiisaa jira. Yoo waa barattan siyaasaa isin qaraa jira. Waan adda addaati isin wanni godhaa jira. Kanaaf Kadiir Martuu mataa isarraa bu'aa isinii jechuu barbaada. Maaliif jennaan Kadiir. Dhugaan isiniin ja'a, amma hamma yeroo ammaa tana keessatti yeroo takka takka isin laalee maal je'ee isinitti isin wajji taphachuu fedha, isin wajji bohaaruu fedha. Immoo keessa keessa siyaasaa ni fidata. Gaafa siyaasaa fidatee understand godhuuf qabdan. Nama siyaasaa jettanii waan hin taane illee namaan hin je'ina. Jara keenya, qabbanaawa, tasgabbaawa. Namni isin laalaa jira, namni isin taajjabaa jira, namni isin wanni godhaa jira. Maaliif jennaan, namni gaafa siyaasaadhaan namni walabaa wal dura dhaabbate akka waan namni nama tokko waa erguuf barbaadee takka waa godhuu barbaadetti illee hin fudhatina. Kuni kisaaraa siyaasaati. Kun gaafa siyaasaan nama harkaa wal dhooyte, gaafa namni siyaasaan kasaare defense taphata. Amma isin wanni taphachaa jirtan defense dha jechuudha. Ta biraa, obbo Yaadataa Juneeydii warreen qeeqaa jirtanii isin argaa jira. Namoota tokko tokko openly Yaadataa Juneeydii qeeqaa jirtan. Yaadataa Juneeydiitu nama gaggeessee nama faarsee bulaa kana bobbaasaa jira, mootummaa ergataa jettan. Jara keenya, wanta akkan isinii dhaamuu fedhammoo, akka nama dhuunfaa tokkotti, Teeksaas irraa illee haa ta'u, Atlaanta irraa illee haa ta'u, London irraa haa ta'u, tuni Kadir Martuutii fi Falmataa Ibrootii fi haa eenyu Cafeeraa mis laallattee jechuudha. Dubbiin tuni dhugaa dubbachuudhaaf, ani Yaadataa Junaydii asumaanuu obboleessa kiyya, Rabbiin imaana sabrii si haa kennu. Abbaa kee kadhiyoo tana dhabdeef Rabbi imaana sabrii si haa kennu. Kana achi immoo Haaji Xiinxalaan guyyaa takka Yaadataa Junaydii dubbisee hin beeku. One single day bilbila isaan qabu, bilbila kiyya hin qabu. Takkaa walii dubbisnee hin beeknu jechuudha. Garuu Falmataa Ibroo yaada isaa akkanumatti ilaal luucceesseetuma dhugaa jiru tokkuma lafa kaa'ee jechuudha. Maaliif jennaan, ani akka Biltsiginnaattis namni na ergachuu hin danda'u, yaadataanis na ergachuu hin danda'u. Ta duraan dura, alhamdulillah, jiruu bareedduun qaba. Maatii bareedaan qaba. Rabbiin ilmaanis naa kenne, jaartii bareeddus naa kenne, bultii keessa waggaa 20 oliin jira. Har'a nama bultii fi tasgabbiidhaan bulfatee jiruu bareedduu jiraatee biyyallee nama bulchuu danda'u. Haaji Xinxalaa osoo dhugaa isin himuu barbaaddani. Maaliif jennaan, ani akkaan girrisaan ta'e kanaan naa hubadhaa gaa, akkana naa beeka. Maaliif jennaan, wallaahi wabillaahi, ani Yaadataa Juneeydii hunoo amma haa dubbatu. Silkii isaatu hin qabu. Takkaa eega uumamnaaf inni ol dubbisnee hin beeknu jechuudha. Bilbila kiyya hin qabu, an bilbila isaan qabu. Osoo hin qabaadhe natti tolaa amma booda. Maaliif jennaan, niin fedha, dubbisuu hin barbaada. Maali, ilma Oromooti, obboleessa kiyya. Sooreessa, abbaa qabeenyaati. Maaliif jennaan, namni tokko akkanuma nasiibaan qabeenya hin argatu jara keenya. Takka abshaala ta'uu qabda, takka smart ta'uu qabda. Namoonni diinagdee argatan karuma lamaan argatanii, takka namoonni sun laffa'anii wanni nasiibaan argatanis hin jirtu, wanni ixaadhaan argatanis hin jirtu. Ilmi namaa yoo dalagate, yoo carraaqqate, yoo laffa'e ni argata. Biyya feete jiraadhu feetu, biyya jiraadhu feetu, Ameerikaa jiraadhu. Ameerikaa kana keessa amma warreen Yaadataa Juneeydii qeequu barbaadan namoota bultii ijaarrachuu dadhabe, namoota dhibdee narcissism iitiin sammuun isaanii gara gaggalaa jirtu, nama guyyaa takka jiruu ifiitu as keessatti community gadhaabuu dadhabe, nama qarshii takka hawaasaaf kennuu dadhabe, akka dhiiraaf godhee gaafii sirraa qabnaa, shakkii sirraa qabnaa jechuudha. Meeta duraan duraa namoonni gaafii Yaadataa Juneeydii irra kaaftan kun, meeta duraan duraa dura bultii ijaarradha. Bultii ijaarra dura. Bultii ijaarradha. Mana ijaarradha. Qabeenyaas horadha akka isaa sanitti. Erga qabeenya horattan booda biyyaafis, saba keessaniifis, mataa keessaniifis faayidaa qabdan jechuudha. Kana achi immoo irra guddaa warreen nuti hayyoota keenya jennee haga irraa jala deemaa turre siyaasaa isaanii barana baxalaq jettee agarree jechuudha. Siyaasaan isaanii hundi qullaa dhaabbatte magaalaa keessa. Eenyutu jara kana akkanatti asiin gahee yoo jettan, tokko Haaji Xinxalaadha. Namni jabeessee siyaasaa tana isii ol fuudhee warra isin hayyoota yoo ati bar wanniitu si beeyse, no, abbaa kiyya akkasii miti. Ana ka isa akka beekamu godhe. Injiinni guddaan tokko ana faadha. Warri duuba taa'ee warroota siyaasaa isin nuti faarsinu kana warri ol fuudhe tokko nuti faadha. Tan akkana baradha. Isin haa galtu. Akkanatti isin haa galtu. Kanaaf namni tokko abbaa qabeenyaa ta'utti Falmataa Ibroo hedduu gammachuu qaba. Ani hin gammada. Ani ilmi Oromoo tokko biyya Ameerikaa kana keessa yoo soorame, Itoophiyaa keessa yoo soorame, biyyoota baqaa keessa yoo soorame hedduu na gammachiisa. Maaliif jennaan, ta duraan dura mataa isaatiif faayidaa qaba, maatii isaatiif faayidaa qaba, bira dabree saba isaatiif, bira dabree biyya isaatiif, yoo wanni rakkoon takka dhufte waa hedduuf faayidaa namaa qaba namni qabeenya qabu. Arraan tana Yaadataa Juneedi qabeenyi isaa qabeenya Oromooti. Arginee jira. Zarihuu Wadaajoo gargaaruu haa ta'u, Nuhoo Gobanaa gargaaruu haa ta'u, Ali Birraa gargaaruu haa ta'u, Jaarraa Abbaa Gadaa Rabbi rahmataa godhuuf, warran dhuman kana hunda Rabbi rahmataa godhuuf, hunda isaanii gargaaruudhaan abbootiin qabeenyaa meeqa osoo jiranii gurbaan kun gargaara. I like him. Maaliif isa biraa hin rakkannu jechuudha. Dheengadda Khadiir Martuu nuti asirra GoFundMe bannee nama gargaaruu dhabneetimi Yaadataa Juneedii gargaare. Maa wal sobna? Maa dhugaa walitti himne akkanatti? Maaliif siyaasaan teenya hoggaa nu harkaa badde maaliif gandatti dhiibna? Maa sobna? Maa kijibna? Maa kijibna? Namni kun maaliif dubbatee? Namni kun maaltu irraa tuqamee jaa? Jinjarjarina. Namni akkanumatti horii miti kan nama bitamuuf. Amma Itoophiyaan ifiifuu busy mataan isii. Mootummaan mataan isaatu busy. Ganaa piroojeektii mee qaba? Piroojeektii itti wanni nama godhu hin qabu. Yaadataa Juneetiin mataan isaa busy. Arran tanaatiin kun wayin isinii hima, dhaggeeffadha. Abbaan qabeenyaa jechuun, sooressa jechuun nama busydha. Nama dalagaa dhabee gabbu'ee namaa wajjin deeme abaluu arrabsi, abaluu waa godhi jedhamuu miti jira keenya. Atiin kun yoo waggatti $100,000 ka dalagattu taate, ati sa'atti $50 worth gootaa jechuudha. Atiin kun yoo $200,000 waggatti meeggootu taate, ati sa'aan tee takka akka malee si harkaa baduu hin qabdu. Sa'aan tee takkittiin $100 worth goote jechuudha. Kanaaf namoonni $500,000 meeggodhan yookaan doolaara miliyoona waggatti meeggodhan sa'a isaanii calculate godhan dhaqqaba. How much they worth per hour. Arra Elon Musk fi Jeff Bezos sekonditti meeqa akka worth godhan beektanii? They don't waste their time waan hin taane irratti. Arra yaadataanis akkasi. Yaadataan Juneedi ija ittiin dhiibina, irraa gad dhaabbadha. Irraa gad dhaabbadha. Rabbii kannee fi Rabbii dabarseef, Rabbii godheef, dalagatee argate, laffee argate, laffa'aati argadha akka isatti. Malee isa siyaasaa keessatti dirqiidhaan harkiftanii fiddanii hin godhina. Nutuu ni jirra warri siyaasaa keessa jiru. Kuulii teenyas carraaqachaati siyaasaallee oofna yeroo takka takka. Kuulii teenyas ni ooffanna, siyaasaas waliin oofnaa jechuu nuti. Nuti akka feetanii dhukkee nurraa kaasa. Isa garuu dhiisa. Nutu hanga keenyatti sa'atti waan xiqqaatteefu waa worth goona, beeka. Hin tuffatina. Sa'aan nutuu haga tokko worth goona. Abbaan sa'atti $50,000, namni waggatti $50,000 dalagattu, ati sa'atti $25 worth goota. Namni 25,000 dalagattu waggatti sa'atti, because sa'aan tun maali, sa'a 40 calculate goote 2000 firta. Gaafa san ati time kee worth godhuu dandeessa, sa'atti meeqa akka worth gootu. Hisaaba gaa nama siyaasuma taa'ee asirra cafaqu, sa'aa 24 asirra taa'u ka dalagaa hin qabne. That means that guy, he worth zero. Namni $10,000 waggatti mee godhu, ana amma akka Ameerikattiin isin himaa, isin akka biyya jirtanitti feetan riyaala jijjiiradha, feetan qarshii jijjiiradha, feetan currency biyya jirtanii jijjiiradha, sun isin laallatti. Garuu waan waggatti argattan sa'a 40f, sa'a 40 torbaanii dalaydan hiraatii calculation irra dhaqqabdan, economicsiidha. Irra dhaqqabdan meeqa akka meeq gootan. Kanaaf namoonni abbootii qabeenyaa gizee hedduu yeroon isaaniitu busydha, packedha. Namni asiin dealer qabu, asiin construction, asii waamee qabu, ajandaa isaa tolfatee guyyarraa tolfataa deema, yeroo hin qabu, yeroo itti gattaa'ee namaa wajjin namaa wal arrabsuu hin qabu jechuudha. Tana akkasii hubadhaa isinii jechuu barbaadeeti. Isinii galee? Kanaaf namoonni ammaan tana kisaaraan poolitikaa isinirra dhaqqabee yaadataa qaqqabattan dhiisa, yaadataa baasa, game kana keessaa baasa. Just pull him out from here. Inni as keessa hin jiru jira keenya. Baasa as keessa. Ani akka nama dhuunfaa tokkotti dhugaadha, inumaa osoo bilbila isaa argadhee dubbise gammachuun qaba. Maaliif jennaan, I have no issue. Is obboleessa kiyya, obboleessa ilma Oromooti. Abbaa qabeenyaa tokko. I'm happy. Maaliif hujittiin amana, dalagattiin amana. Bakkaan jiru keessatti hojii bareedduun qaba, alhamdulillah, hojii bareedduun dalagaa jira. Namaafillee hin ergamu, namni isin ergatu hin ta'u immoo yaada kiyya bilisaan nam tokko na dura dhaabbachuu hin danda'u. Nam tokko na dura dhaabbachuu hin danda'u. Kanaafin isiniin ja'a. Warri hojii qabu, namoonni dalagaa qaban yeroo hin qaban. Namoonni siyaasaan dalagaatii ejee godhatee godhate. Siyaasaan waan dalagaa isaa taateef namni kun haa qeeqamuu itti dhiisa. Nama kanaa jettanii nama kanallee line irraa hin baasinaa isiniin jechuu barbaadeeti. Kuni gorsa obbolummaati. Ta biraa, waa'ee maaliif jecha siyaasaan kisaaree jira jee wanni inni kaaseef maali? Siyaasaan teenya tuni uummanni alagaa akka itti nu ilaalaa jiru, baala gizee jee nu ilaalaa jira uummanni alagaa. Isin baala gizeedha. Dachiis fudhattanii, aangoos fudhattanii, waa hunda fudhattan jedhaniiti. Nurraa dubbachaa jiran. Addunyaanis akkasuma nu beekti. Baala gizeen nu beekti. Oromoo biyya bulchaa jiran nu beekti. Oromoon garuu hin beektu. Oromoo walla ta dadhabde Oromoo qofa. Oromoo guutuu miti. Oromoon silently, ummanni majority silently calleetuma dhaggeeffataa jira. Walitti ilaalaa jira. Nama madaalaa jira. Amma dheengadda mee eenyu Dooktar Milkeessaa jettan kana mee dhaggeeffadhaa, rabbii isinitti. Rabbuma isin uume sodaadhaati. Ittaanaa ilaalame. Amma ittaanaan dheengadda, Dooktar Ittaanaan dheengadda Jawaar akkasitti PLC 23 qabda, mitirqishoo qabda, kanaaf kasaartee dhufte jee gaafa hidhaan raaboo gaafa nuti simannu akkasitti xiqqeessaa ture. Eenyu maqaan isaa, Riyoot, gurbaa ija bal'aa sun, sunis akkasitti ati Sidaamarraa doolaara miliyoona 10 fudhattee, mitirqishoo fudhattee, zoonii uumtee jee akkasi arrabsee xiqqeessaa ture. Arra Jawaar keenya ka'ee isaan bira dhaqe. An akka obboleessa maybe umriin dura jiraachuu hin danda'a. Nin gorsaanii, nin jaaladhalle ammalleedha. Jawwee keenya, ammallee yeroon hin dabarre. Please just calm down, tasgabbaayi. Maaliif jennaan, waan fedhellee ta'u ha biyya tana bulchaa jiru Oromoodha. Faannoon nun baastu. Eenyu maqaan isaa, Wayyaaneenis nun baaftu. Shaabiyaanis nun baaftu. Maaliif jennaan, isaan interestii mataa ifii qaban, ergan mataa ifii qaban hin fedhan. Bishaan Abbayyaa kana ha guutee gubbaan yaa'u, ha elektiriika maddisiisu hin barbaadan. Bahara Diimaa banamu kanaas hin barbaadan. Gaaza argannu kanaas hin barbaadan. Ergama ICCti qaban jarri kun. Ati immoo xiiqii keessa jirta, ni beeyna. Anaatu laffa'ee fidee, anaatu achiin dha'uu qaba, anaatu akkas godhee kanaafi.